Ammas walitti deebinee gaaffii keenya wajjiniini akkuma argaa jirtan gaaffii 14ffaa irraa jalqabnaa jechuudha. Maal jedha gaaffiin 14ffaanii? What the difference between system software and application software jedha jechuudha. Dura isinitti himeen ture system softwarein system maal kan godhu device keenya manage kan godhudha. Fakkeenyaaf system software kan nuti jennu maalidha? Operating system. System software kan nuti window kan akka window ta'uu danda'a. Windows, MacOS, Linux. Chapter 1 keessatti ilaaltanii jechuudha. Chapter 1 keessa jira ilaaluu dandeessu irra deebitanii. Inni kan biraan application software dha. For specific what? Application softwarein maalidha? For specific function. Specific functions. Specific function idhaaf kan nuti itti fayyadamnudha jechuudha. Specific function. Used by what? Used by users. Userin kan itti fayyadamu akkasuma maal kan godhu userin itti fayyadame kan akka Microsoft Word sinii ibseera jechuudha. Kana sirriitti sinii ibseera jechuudha. Salphaadha. Kanaafuu isin kana sirriitti itti fayyadamuu qabdu jechuudha. So system software maaliif fayyada? Sistema keenya, resource keenya akka hojjetu gochuuf jechuudha. Inni kan biraan list and explain different type of conversion jedha. Different type of conversion. Conversion meeqa jira? Lama jira. Implicit conversion and explicit conversion. Implicit conversion jechuun by compiler idha. Done what? By compiler. Compileran kan maaltu implicit inni nuti jennu compileran kan inni raawwatamudha jechuudha. Implicit jennee kan nuti waamnu kun jechuudha. Explicitiin maaliini? Explicit kan nuti jennu done by what? Programmer. Done by programmeriidhaan kan raawwatamudha. Inni kun is equals to explicit. Fakkeenya isin fudhu example static cast what? Int namni akkas goone int static cast int cuftuu keessatti 5.6 sinii galee static cast int 5.6 kana gara integeritti jijjiiri jennee explicitly kan jijjiiru. Implicit immoo computerri kan jijjiirudha jechuudha. Inni kan biraa maalidha? Gaaffiin kee inni 16ffaan blank is used to translate assembly code to machine language. Assembler jedhama jechuudha. Assemblerii beektu. Assemblerin machine language jijjiiruu fayyada. What the major application area of what? Application area of C++. Mee fakkeenya wantoota sassalphaa modoo fudhanne maalaan siniin jedheera game development. Game keessatti, appii keessatti, desktop appii keessatti, desktop application Unreal Engine qaba waan ta'eef kanneen akka virtual reality, augmented reality ittiin hojjechuu dandeenya. Embedded system, smart watch kana smartii garagaraa kan akka lift kana ittiin hojjechuu dandeenya siniin jedheera program goone wantoota garagaraa Unreal Engine qaba. Write the pseudocode barreessii jedha. Maal? In the algorithm draw flow chart for the program to solve area of circle where the user what has provide radius of a circle. Userin radius of a circle gaaf fiduu maali barreessi? Pseudocode yookiis immoo algoritmii kana barreessi jedha. So start jechuudha. Salphaadha wanta biraan jiru input
input what radius mitire radius galchuu qaba radius then erga radius galchee area is equal to pi times r square yani r square jechuudha. Pi radius times radius isa jennu jechuudha. Pi times radius print area then end. Kanuma pseudo code wanti biraa maal ture. Radius dhiyeessite flow chart isaas kaasee wada flow chart asirratti waan kaasuun hin danda'amneef salphaadha jechuudha. Flow chart jalqaba irratti ovalidha. Then parallelogram ni fudhatta waan ta'eef parallelogram then calculation gaggeessita rectangle then output print goote parallelogram ammas parallelogram then end output end jechuudha. Dhumeera kanuma wanti biraan jiru hallaqe. Eshi parallelogram rectangle then kanadha jechuudha bakka indidha jechuudha. Eshi write in the display what the program calculate the circumference of the circle where the user has to provide radius of the circle. User kan dhiyeessu radiusii circle sana dhiyeessaa jechuudha. Userin radiusii circle sana dhiyeessa sana boodatti maal circumference formula beekuu qabu. Circumference of circle kenneera kun asitti 2 pi radiusidha. Kun pi dha. 2 pi radius kan jennu circumference of circle. So radiusidha jechuudha. Int radius r jennu r, c circumference c out enter your radius radius ke galchi indil okay radius galchite c in fudurra c in radius r okay calculate godika circumference na kam c is equals to 2 times pi na akkasitti barreeffama times radius r times r see out what circumference equals to alatti baate c dhumeera raan gochuu dandeessa. Return 0 mana jira gara dhumaarratti bakka kanumadha jechuudha coding kee kanuma. Digdammaffaan maal jedha write C++ program to display your name department in the academic year with single cout statement using escape sequence operators. Escape sequence operator inni beektu fakkeenyaaf cout jettanii my name is what name kun entini qaba name my name maqaa kee barreessuu dandeessa falmi escape kan jennu ishee kanadha jechuudha. Escape n name department jedhamire name jettanii sana booda n jettanii department software engineering okay /n escape jedhamti kun /n year academic yearin fifth year academic yearin fifth year jettee akkasitti barreessuu dandeessaa jechuudha. Fifth year jettee
barreessuu dandeessa jechuudha. Salphaadha haala salphaadhaan akkasitti baasuu dandeessu jechuudha. Yoo barbaadan semicolon. So kun gaafa gootan maqaa keessan departmentii keessan kun inline isa jennudha jechuudha. Inline escape operators ka jedhamtu ishee kanadha. 21ffaan maal jedhaa? 21ffaan kana baasuudhaaf nuti amma kana baasuudhaaf kun operatoridha jechuudha. Operatorii pre-increment precedence isa jennu precedency operators kan nuti jennudha. Int x equals to 10 xin siyaawot x maal ta'a kunam salphaadhumatti ajjeesaa deemna nuti ajjeesaa deemna jechuudha. Kana output isaa ajjeesaa deemna jechuudha. Siyaawot eedha. So 10 ta'a jechuudha. Kun siyaawotiin isaa salphaadhumatti outputiin isaa maal ta'a? 10 asii baa 10 because kana wanti isin beekuu qabdan plus n jechuun jechuun what? Plus n jechuun maal godhi? Increase then use double jalqaba sana booda fayyadamii n plus jechuun immoo fayyadamii jalqaba sana booda isa kanadha jechuudha. What will be the output of the following fragment kan jedhu fragmentii kan armaan gadii kan so presidency sirriitti hubachuu qabdu jechuudha. Presidency kana kan sirriitti hubattanii pre-incrementiin jalqaba maal jechuun dabalii jalqaba sana booda fayyadamii jechuudha. Post incrementiin immoo fayyadamii jalqaba sana booda dabalii jechuudha. Sana booda dabali tokkoon meeqaan tokkoon dabali tokkoon baadiidhuma isa duraa sana fayyadamee jechuudha. Kanaafuu kottam konseptii kana qabadhu too kottu 10 fudhu 10 siyaawotiin 10 dhufa sana booda maal ta'a kun 10tu ba'a jechuudha. Ish as gahe kuni postiidha mitiire postii tana fayyadamii jalqabaadha. Baaluun x meeqadha 10dha jechuudha. So 10tu ba'a jechuudha. Ammas 10 ta'a sana booda maal ta'a fayyadamteetta sana booda dabaleedha. X meeqa ta'eera? X 11 ta'a jechuudha sila. X 11 ta'a. Garuu kan ba'u maalidha? 10dha jechuudha. Kan ba'u 10dha jechuudha. Biirratti kottu. Biirratti X 10 dabali jalqaba. Because pre-incrementiin dabali jalqabaadha mitiire 11. 11 argatee baaluu 11 kana fudhattee hin fayyadamtaa jechuudha. 11 kun immoo postiidha. Fayyadamiidha. Postiin fayyadamii sana booda dabaliidha. 11 sana booda dabaliidha. Fayyadamteetta mitiire 11 fayyadamteetta kunoo sana booda inni kun immoo 12 ta'a jechuudha. Ishi sirra yoo dhufne maal kuni fayyadamii jalqaba meeqa 10 ta'a jechuudha. 10 sana booda 10 ta'a jechuudha mitiire fayyadamtee ni dabalta. Sana booda 11 ta'a jechuudha. Sana booda kun immoo 11 sana jalqabuma dabaltaa 12 ta'a jechuudha. 10 ta'a jechuudha salphaadhumatti. Eeshi diirra yoo dhufne 11 wayin x plus ta'a jechuudha. X keenya 10 so 10 plus jettu 10 plus kun maalidha? Postiidha waan ta'eef fayyadamii jalqaba baaliidhuma dura qabdu 10 meeqa 20 ta'a jechuudha. Y irra kan taa'u 20. What the output of y? Y is equals to 20 ta'a jechuudha. Y is equals to 20 ta'a jechuudha. Siyaawot y gaafa kun 20dha. 20 ta'a jechuudha. Baaliin keenya y'n 20dha kan inni ta'u jechuudha. So inni kan biraa i'dha. I'in keenya maal ta'a? Salphaadhumatti inti x ta'anii y sana booda y'n 10 ish dabali jalqaba 10 20 ta'e 20 plus plus 20 qabdaa miira dabaltee
Waa'een kudhanii sorry kudhan plus kudhan jechuu kooti dabalii jalqaba dee 11 ta'e jechuudha. Plus fayyadame jalqaba 11 sana fayyadamtaa jechuudha. 11 sana fayyadamta 11 then dabali 12 ta'e jechuudha. Plus xin 12 ta'a jechuudha. Meeqa ta'a? Waa'een kee meeqa ta'a? Siyaawatu waa'een iddoo kanatti 11 plus 11 plus 12 22 34 ta'a jechuudha. Salphaadhumatti 34 ta'a jechuudha. Outputiin kee 34 ta'a jechuudha salphaadhumatti. What is the computer architecture? Computer architecture jechuun dura isinitti meera structure of computer dha jechuudha. Chapter 1 keessatti ilaaluu dandeessu. Structures of what? Of computer jechuudha. Inni kan biraa componentiin isaa maalidha? Kan akka also basic component of computers in the organizations. Basic componentiin software fi hardware akka ta'e beektu software fi hardware dha jechuudha. Software and hardware. Software fi hardware dha jechuudha. Also their organization isaanii kan akka CPU, comma, memory, comma, memory, kan biraa input, output, like this warra kanadha jechuudha. Maaltu organizations warri jennu haala teessuma isaanii structure isaanii chapter tokko keessa duubatti deebi'aa ilaala. Warra kana inni kan biraan distinguish local, global and constant variables. Local variable kan nuti jennu inti main jenne as keessatti int x equals to 43 osoon jedhee kun local variable jedhama. Maaltu xin keenya innasi x is local variable. Global variable kan nuti jennu local variable kun xin kun kan ishiin beekamtu only inti main code block kana keessatti odoon dhufee asitti siyaawut x jedhee hin danda'amu jechuudha. Because hin beekamu xin maal akka ta'e hin beeku. Int y equals to 56 odoo jenne kun y is global variable. Functioniin alatti main functioniin alatti bahee kan barreeffamu variables global variable jennaanii jechuudha. So bakka barbaadettuun mul'ata jechuudha kun. Asittis dhuftee odoo siyaawut y jette siyaawut y osoo jette sirriidha. Siyaawut y osoo jette sirriidha. Osoo asitti dhuftes siyaawut y jette beekaa jechuudha. Maaltu siyaawut y osoo jette beekaa jechuudha. Beekamaadha jechuudha. Namichi kun beekamaadha. Y namichi jedhamu kun beekamaadha jechuudha. Inni kan biraa const int const jechuu dandeenya. Int integer const is equals to 56 osoo jenne kuni constantiidha. Variabiliin in kun constantii 56 jedhamu qabaa jedha. Constantii kanaaf constantii as dhufte is equals to 78 odoo jette wrongidha jechuudha. Dogoggoraa jechuudha. Dogoggora because constant dha waan ta'eef const jennaan jijjiiramuu hin danda'u. Eessattuu 56 jechuudha. Compare and contrast the following loop selections. Selection jechuun maal jechuudha? Jalqaba isiniif seera miti kan sirriitti isiniif seera. Selectioning do something jechuudha. If warra kanneen akka if jennee ibsinu kan akka selectioning if condition do something dha jechuudha. If conditionii kana barreessite selection warri jedhaman do something
kan akka if else kanneen garaagaraa jiru jechuudha. Inni kan biraa loopidha. Loop kan nuti jennu repeating many times until the function will meet. Haga functionichi fulfill ta'utti repeat kan ta'udha. Repeat until the condition fulfill. Inni kun loopidha jechuudha. Ishee inni kan biraa jump statementidha. Jumping statement kan nuti jennu exit or skip. Continue fi jumping jira yookiin bay yookaan immoo irra utaalii jechuudha. Ishee give the brief explanation draw flow chart for each jira. Ishee kanadha. Salphaadhumatti ajjeebne bira dabarraa jechuudha. Ishee kana x minus 2 times 2 plus 8 divided 2 and 1 minus 2 times 2 isn't minus 4 mitire plus here inni kun 4 and 4 plus 4 make 0 4 plus 4 0 and 1 0 and 1 jechuun true or false jechuudha. So equals to maal ta'a 0 ta'a jechuudha. True and false maal ta'a? True and false yaa argatteetta jechuudha. Kanaafuu 0 ta'a jechuudha. Salphaadhumatti 0 dha jechuudha deebisa. Inni kan biraan dabiliidha. Y shantuqaa 5.4 Y'n kanadha. Ishi inti miti dabiliidha. Y'n jalqaba kanadha. So y equals to 5.4 then y ishee kana fudhanna salphaadhumatti jechuudha. Ishee kana fiddee as keessaa kana jechuun maal jechuudha? Soddoma hiruu 3 meeqadha? 10 plus 5.4 y is equals to y plus soddoma hiruu 3 jechuudha. Y'n keenya gaaraa meeqa qabna? 5.4 qabna. Equals to meeqa ta'a? 15.4 ta'a jechuudha. 15.4 ta'a jechuudha. Shakkii tokko malee 15.4 ta'a jechuudha deebisa. Inni kan biraa int 9 kana salphaadhumatti jeebnee bira dabarra salphaadhumatti. Y equals to 9 divided 4 okay equals to 2 because integer dha waan ta'eef zeddiin static cast gara integeritti kun immoo zeddiin maal ta'a jechuudha? 5 ta'a jechuudha. Shakkii tokko malee zeddiin kee 5 ta'a jechuudha. Because gara integeritti jijjiirreera waan ta'eef z equals to 5 erga zeddiin 5 ta'ee minus z jechuun dura hir'isii jechuudha miti 4 ta'a jechuudha. Z equals to 4 sana booda plus y minus plus y keenya meeqadha? 2 dha. Jalqaba fayyadamii sana booda hir'isiidha. So z plus y dha miti z equals to z plus y equals to this means 4 plus 2 equals to 6 ta'a jechuudha. 6 ta'a jechuudha deebinsa 6 ta'a jechuudha. Write C++ program to make right angle triangle. Koodii ishee kana salphaatti isinii barreessa. Koodii ishee
koodii masheen isinii barreessaa jechuudha ishee kana. For jettanii for loopii fayyadamtanii baasuu dandeessu kana. For int I equals to 0 irraa yookaan jalqaba. 0 irraa yookaan I less than or equals to 5 I plus plus kana gidduu semicolon jira. I plus plus semicolon I plus plus then kana yoo ta'e kun kana yoo ta'e kun kana yoo ta'e kun kana yoo ta'e shout hashtag jechuu dandeessu jechuudha. Oh sorry eshi for jenne int jalqaba hashtagidha kan bahe mitiidha jalqaba irratti int I is equals to 1 I equals to 1 semicolon I less than what 5 or equals to 5 aga shaniitti jira waan ta'eef sana booda semicolon keessanii I plus plus jettu jechuudha. I plus plus sana booda seentanii erga seentanii maal gootu for jettu ammas for jettu j for jettanii j fayyadama j int j dha. int j equals to 1 semicolon j less than or equals to I j less than or equals to I semicolon j plus plus sana booda seentanii maal baastu shamadada kana sirriitti shamadaduu qabdu shout what shout I jettaniitti urjii baastu because jalqaba irratti I baa chumaan urjii baastu jechuudha. I jettanii urjii baastu shout I then urjii ishee kana baastu jechuudha. Sana booda semicolonii gootanii tokkicha alatti baataniit ishee kana si balleessine ishee kanas keenya kan dogoggorreef tokkicha alatti baane shout indil koodii kana xaafaatoo silkii keessan irratti raangodhaa salphaadha jechuudha. Inni kan biraa write the program to find the first and the last digits. First fi last digit tokko barreessuudhaaf salphaadhumatti jechuudha. Akkamitti fayyadamna taktika mataa isaa qaba jechuudha kun. Because lakkoofsa kana akkasitti sii kenne first digit 5 last digit immoo 9 baasii yoo sin jedhe maal goota first digit inda last digit gaafa siin jedhu salphaadhumatti kanatti fayyadamuu qabdu inni dha jechuudha jalqaba. Int numberii in fudhatta mire numberii kana fudhatta sana booda maal goota siin jetta jechuudha. Siin n sana booda maal goota erga inni kee galchitee booda while n is modulo 10 jetta jechuudha. While n modulo 10 modulo jechuun hiruudha beektu modulo 10 while n modulo 10 kuni haga 10 firametti innin keenya haga 10 firamee jirutti maal godhi 10 firamee jira yoo ta'e innin keenya 10 firamee jira yoo ta'e kana dura garuu salphaadha ishee dhumaa baasuun salphaadha ishee dhumaa laastii argachuun salphaadha inti laastii maal ta'a laastii equals to hafteedhuma inni dhuma modulo 10 yoo jettan n modulo 10 jennaan laastii keessan argattu because lakkoofsa kamiyyuu 10 firi for example dhibba meeqa ture kana 10 yoo hortan tuqaa 9 dhufa mitiire 10 gaafartan tuqaa 9 dhufa 9 laastii daa jechuudha. Kana 10 firtee hafteedha jechuudha waan ta'eef jechuudha moduloon. So laastiin keenya kanadha. Inni kan biraa first digit argachuudhaaf haga 10 firamee jirutti tanga while inni modulo 10 ta'ee jirutti maal barreessuu qabda kana keessatti haga 10 ta'ee jirutti inni
inni kee maal goota inni hiruu kudhanii jechuudha. Kudhaniif hirtaa jechuudha deddeebite. Sana booda inni maal ta'a? Faristii kee ta'a jechuudha. Sana booda inni kee faristii ta'a jechuudha. Isa faristii irra jiru ta'a jechuudha inni kee faristii ta'a jechuudha. So asitti dhufte siyaawot farist inti farist in the last digit irratti inti farist jetteetta waan ta'eef jechuudha. Faristiin kee maal ta'a? Inni dha miti inti farist n siyaawot last kun quotation keessa taa'uu qaba. Lastiin maal ta'a? Lastii dhuma sagaaraa ta'a jechuudha. Lastii ta'a. Kanadha jechuudha. Kana fakkaatti qubeen dachaa keessatti tuchaa jedhee jechuudha. Inni kan biraa ishee kanadha. Siyaawoti ishee kanadha. Salphaadha jechuudha. Ishee kunis salphaadha. For maaltu bahaa? Luuppii kana keessa maaltu bahaa jechuudha. What is the output of CPP kan jedhudha. Kana keessa maaltu baha? 4 5 plus biin 5 minus biin hirrachaa deema. Waa'in dabalaa deema. Next video irratti isiniif hojjedha. Isa dura garuu true false kan hojjenne bira dabarra jechuudha. The first step problem solving process to analyze the problem. First step maal gochuudha? Problemii keenya analyze gochuudha jechuudha. Kun turuudha. Laalaayi. In object oriented paradigm, program is a collection of interrelated functions. Program is the interrelated functions jedha jechuudha. So truudha jechuudha kunis. An identifier can be symbol in the digit, in the letter or letter jedha. Identifying symbol or digit in the letter. Bakka kun ta'uu danda'a jechuudha. Identifying kana ta'uu danda'a. Can be any symbol. Special character in ta'a? No, false dha jechuudha. Multiple choice dha. Fakkeenyaaf which one of the following is operator can be compared to variables. Kuni assignment dhaan ta'u wrong. Not negadi correct. Kanadha jechuudha deebiin keenya. Isheen kun waa'ee presidential softii. What the difference between machine language and the high level language and the programming paradigm and at least 3 type of programming paradigm warri jennu kan akka OOP function kanneen biroo OOP function fi tokko jira jechuudha. Maal ture sorry irraanfadheera jechuudha tokkitti turaniiru. Object oriented programming fi isaan kun programming paradigm warra jedhamanidha. Machine language high level language beektu isa kana. Machine language afaan binary dhaan isa barreeffamudha. Afaan computerati jechuudha. High level language English dha, easy dha jechuudha. Right the kanneen armaan gadii kana barreessedha. Warra kana barreessaa ishee kana yoo isinitti ulfaate comment jala naa kaa. Galatooma. Subscribe gochuun dagatina.